jirtu nagaa keessanii ani nagaa kootti waaqayyo fagalatu Fasikaadha kun arras deebi'ee dhufeera viidiyoo biraatiin har'ammoo rifeensa keenya kana daqiiqaa 20 gidduutti akkamitti bareechifannee akka deemnu isinitti agarsiisuu fi paastiraa kanaanii na waliin tura gara viidiyoo. Yaa har'a wiikii koofiyyaa kana namni qabdanii argitaniitu akkanitti tabalashee akkamittiin akkanii daqiiqaa amma kana sa'aatii dheeraa barbaada ture hojjechuuf yeroon jajjaree akka carraa akkas ta'e arguu daqiiqaa 20 yookiin 30 gidduutti akkanitti hojjedhee bareechee hin argitu amma deemu isinitti agarsiisuu fi pilaastikii qaba. Wiikii koofiyyaadha namni hin beekne yoo jiraattanii anis nan gurgura. Narraa bitachuu dandeessu namni barbaaddanii. Isaa booddee amma akka argitanii dabalashee jira. Xinnoo seesii gargar baasuun irra jira. Wal qabateera baay'ee. Filuun qaba. Amma rifeensa hojjedhee isinitti agarsiisu kan akkan sila isinitti hime namoota baay'ee jajjartaniif daqiiqaa 30 keessatti boofettanii rifeensi akkas isin jalaa ta'ee waan gootan dhabdanii jajjartanii baataniifidha. Yoo yeroo qabaattan isumaan godhu kana baay'ee qaqallistanii tokko tokkoon futanii gootu waan ta'eef gochuu dandeessu. Ani baay'ee qaqalliseen godhama maaliif yeroon akka carraa kee gaafii akkas ta'e churchii deemuuf jajjabu daqiiqaa 20 yookiin 30 gidduutti isaan godhadhu isinitti agarsiisa. Isuma garuu isin immoo akka isinii ta'utti yeroo qabdu taanaan qaqallistanii gochuu dandeessu jechuudha. Kana irratti wanta isinitti himu kana hojjechuuf rifeensa nama hojjedhu kana rifeensuma hojjechuu baruun nama barbaachisu baay'ee salphaadha. Paastirichi kan weeviiti. Ani saaliitiin bite kana Amaazon irras jira. I think iddooma hundumaa jira yaadaan naannoo keessan lafa duru fayyadama. Baay'ee salphaadha. Baay'ee salphaadha akkaataatti hojjetanii. Fayyadee yaada kaasnitti agarsiisa laala. Baay'ee gubaa tokkommoo baay'ee of eeggadhaa. Gilaapsii qaba ture. Gilaapsii saamuun finneen akka carraatee baay'ee guba. Baay'ee eeggachuutu sanarra jira harka keessan jechuudha. Baay'ee guba. Harka keessanitti buunaan isin rabbisu kanaaf baay'ee of eeggadhaa. Baay'ee xaqallalamni weevii godha. Garuu baay'ee bareeda rifeensichi akka sasinaa sana hin ta'u jechuudha. Oromo baay'ee anammoo baay'ee tursuu danda'u irra tursitanii kana caalaa qabata jechuudha. Amma yeroo isin qabdanii baay'ee murteessaadha. Yoo yeroo qabdu ta'e irra tursitu ta'e kana caalaa isin qabachaa deema jechuudha. Baay'ee salphaadha. Baay'ee bareeda modhuma irratti gaafa hundi isaa akkas ta'u kanaaf yaalaa jedhee.
yeroo qallatu baay'ee qabata baay'ee anuma gatiin jajjaraaru fila yeroo qallatu akkanitti qabatu agartanii kanaaf nama akkas gochuu hin danda'u yeroo qallisanii baay'ee bareedaa deemaa jechuudha qallisaasiin isa furdaarraa inni qalloon baay'ee qabateera garaagarummaa isaa yoo agartan inni kun baay'ee qabateera jechuudha. Baay'ee salphaadha beekumsaan barbaadu baay'ee eenyuyyuu hojjechuu danda'udha rifeensi kun.
isaatti itti deebitanii hojjechuu dandeessu. Gubee malee baay'ee of eeggadhaa ishee baay'ee gubaa isinitti akka hin buune baay'ee eeggadhaa.
Kun garaagarummaa isaa agartaniittu. So amma mataan koo akka nama bakka isaatti dheeraa hojjetatti fakkaateera. So deemuu nan danda'a jechuudha. Isin fayyada namooti beektan isilumayyuu beektu warra hin beekne garuu kana dura baay'ee isin fayyada yaada wanta salphaatti akkasitiin an dandeettii mataa tokkosachuu hin qabu garuu baay'ee salphaadha kuni hojjechuuf jechuudha. So namoota isin fayyada yoo jiraatanii laayikii godhaa, sheerii, sabskiraayib gochuun hin irraanfatinaa. Wantoota isin hojjedhu immoo na gaafachaa jirtu ammas kunis na gaafattaniitu. Amma danda'ee hojjedhee isinii deebisuu yaadaan jira. Gidduutti isin jalaa badeen ture dhiifama naa godhaa. Amma deebi'ee dhufaan jira kunuu viidiyoo biraa hojjedhee. So viidiyoon kun yoo isinii fayyade natti himaa akkuma duraan na jajjabeessitan na jajjabeessaa. Koomentii keessan naa barreessuun hin irraanfatinaa. Keessaanis warri naa barreessitanii na gaafattan akkuma itti fufaa isiniin jedha. Yeroo gaarii torban gaarii qabaadhaa. Bye bye.